ani sinin jibbine ani sinitin dabne ani sinin homaa sinin goone handatti balleesse ani jireenya dhadhu wasiridha wal mariyattani sintu na tuttuqe sintu na guggube sintu na waade sintu na rakkise kottu nyaadhu oto kana laaltu akkamitti hafta kottu nyaadhu kanalle kottu xereeras nyaadhu xibsiiras nyaadhu ayyaanuma kana olii deebi ayyaanuma kana oliiti deebi kottuun jedhen niitii kanatti aan biraan naagaa like share comment godhaati biraan naagaa waa har'a amazing dha guyyaa addaati akkuma beektan sanbata dhalli namaa nyaatti dhugde har'a foo xoomii hiikti dhalli namaa ani immoo nan qo'ome ani obboleessi keessan nan qo'ome jechuudha maaliif qo'ome seetani tokkotti nan dhuu isaa tokkorraa nan miica tokkotti immoo nan nyaachisa tokkommoo nan sossoba ijoollee niitiin akkuma beektan mana dhiiste deemte baadoo meedaatti nu gattee deemte baadoo nu gootee deemte intala ishee fudhatte diqaalaa ishee fudhatte maasfaraarraa biraa nutti gadhiifte achi teesse oduu biraa nu awwaquu barbaadde abbaa manaa koo waammadha abbaa manaa koo dhufa maal koo dhufa hoo jennaan jennee gorobbe nutti qisatti warreen keenya haaluma kanaan itti fufnee jirrachuudha har'a gaa namoonni naannoo keenya akka jirutti handaaqoo qalatanii inni kan handaaqoo qalate inni kan hoolaa qalate inni maal godhe ani obboleessi keessan immoo ijoollee matti galgaluma dubba'een olii gad fiigee galgala dubba'een ijoollee koof foon kana fide jechuudha qircaan fide kun booree maaliif ijoollee kottu dhugaa foon waan ta'eef qircaan fidee fi egaa abbaatu of salphise ani garbichi keessan ani gurraachi keessan ani obboleessi keessan qotee bulaadhaan gabareedha mana koof nan qotaa nan dharamaa nan meesa nan haamaa nan qulleessa nan galcha mana koof jechuudha ijoolleen koo akka ganda laaltu akka harka namaa eenyullee akka ilaaluun barbaadu eenyullee akka harka namaa ilaalu ijoolleen koo jechuudha akka fooliin ganda itti urgaanii akka garaan isaanii baabba'u in barbaadu ijoolleen xixiqqoo argitan yoo nama dhaqxe waan xiqqoo tokko argite amma naafin karameellaa xiqqoo ishee arga ammuma bakka ammuma dubbitti jira yoo dhufe maleedha dubbiin beeku kaa rakkina jiru hin beeku obsan qaban ijoollee haati isaaniiyyuu ijoolleedha yaa obsan qabdu ilaala kun foon cinaachaati amazing no foon isaa foon addaati dhugaa qircaa addaati ofii koo immoo xiree masheellee jechuudha boroco jedhama jireenya akkas taate egaa uummanni dhugaa dubbachuuf yeroo ammaa kana goommanni illee namatti mi'ooftetti gannadha hojiin baay'ee hin jiru garuu maal goona daffarree matti galle la wanta odeeffamaaf ani maal akkan ta'eef wanta odeeffamaa jiru adda baafa koomentiidhaan warri na arrabsan warri na qiiqxan ani ijoollee koof mana koof gabaree akkan ta'e ijoollee koof mana koof qotee bulaa akkan ta'e ijoollee koof mana koof waardiyaa akkan ta'e akka ittiin qorrine manni koo qortiin qonnee birlibsii akkan ta'e baruu sinirra jira jechuudha baruu sinirra jira kakkutti moobaayilii kenneen amma goraa hojii na hojjechiiftu waan ta'eef moobaayilii kenneen ilaalti naafiin immoo hirrafti amazing no dinkiidha warra ciccitu qabu basma mirtidha foon mirtii nuu kennan dhugaa dubbachuuf namnis baay'ee nu tababbara
gidduu kana jechuudha namni dubartoonni illee inni kaan wayyaa isinii miidhedha inni kaan buna isinii tanfisna jedha inni kaan maal barbaadu dhufnee biddeensi nu tashinu jedha ani garuu sheemii intina qabee kanuma gidduutti immoo gadi bu'ee kanuma gidduutti immoo mooraaleen isaa cabee natti saallaqeen natti tasaallaqu jedheen anatun barbaanne malee namni karaa adda addaa dhufnu maal sin gargaaru maal sinii goomu jedha nu gaafata namni karaa adda addaa jechuudha namni cimee bakka keessatti koo namatti gammaddu sin ibdu beektu miti ollaan hunduu yuunifoormii miti numti ollaan irra jiru hunduu namaan gaddu hunduu namaan gammadu hunduu namaan gaddu hunduu namaan gaddu kana ishee kana natti qorachu jatamu booddee xireen an jalla maanan go'a amma waan an jedhu niitii kanaani kootu duqeetiin kiiloon 80 sii ufeera zayitiin liitiriin 5 akkuma dursi barsiise sii fideera kootu nyaadhu foon kanallee yoo anan na jibbitellee kootu nyaadhu diqaalaa keessa fidii kootu intala keessa nyaachisi ani sinin jibbine ani sinittin dabne ani sinin homaa sinin goone handatti balleessee ani jireenya dhadhu wasiridha wal mariyattanii sintu na tuttuqee sintu na guggubee sintu na waadee sintu na rakkisee kootu nyaadhu otoo kana laaltu akkamitti hafta kootu nyaadhu kanallee kootu xereerraas nyaadhu xibsiirraas nyaadhu ayyaanuma kana oolii deebii ayyaanuma kana ooliitii deebii kootuun jedheen niitii kanatti amu biraan naagaa like share comment godhatti biraan naagaa galgalama viidiyoo wayii gadhiiftetti bakka akkana doorsisu wayii taate intala ishee wajjin hin foggortii akka ani gadi bu'ee akka ani rakka tokkotti dhiyaadde homa ani koo garaan koo bineensa ogaa dubbachuu jechuudha garuu ijoolleen koo akka gaaf tokko rakkattu akka gaaf tokko beeloftu akka gaaf tokko eeguutu hin barbaadu kanaaf amma hojii isa manatti galee ijoollee koo tan kabaa kan hin jiru ijoollee koo takkan qorrine akkan beelofne amma argitan mee intala ishee daalatti taatetti koo intala ishee liinnati ilaala liinnati dhugaa namni yaada qabu haa ilaala guyyaa lama sadii keessatti daalatti taatetti garuu sobdeema mataa namni kana hojjettee fi mataa hojjetteetti fi jiraan inni jettee maal akka yaadden beeku baarciqaan sun ani nan beeka baarciqaa akkamitti akka ta'e akkamitti sinitti immoo maaliif akka ta'e baarciqaa akka ta'e akkamitti hin barreessinitti immoo baarciqaa yeroo dibatan nama gurraachessa nama diimaa kana xoqor nama go'a ammantaan ishee duritti gurraatti akkaleessa baarciqaa sana fuutetti dibdee hin cululluqa malee yaada gurraachoftetti jechuudha gurraachofte intina fakkaatti beeka intina waan namatti hin tolle waan saagujjaa wayii biddeen daagujjaa fakkaatti argitanii toote biddeen daagujjaa fakkaatti baarciqaa sana as dibattee achi dibattee jechuudha nama oolche waaqayyo na oolche maaliif ani amma alaka abbaa ormaatti namni waan ta'eef jettanii immoo yaadu ani kana akkasitti yaadeen miti kana naa bara ijoollee magaalaa akkasiin fakkaattu bu'u intalli lakka keessa hadurreen bineensa akkuma jedhamu keessa hadurreen bineensa argitanii oromoon kun sirriitti mammaake oromoo warra durii kun mammaaka sirriitti beeku lakka asuma turtee maal akkamii akka yaaddu beektu haadha kootu isa bulchaa isuma nani waan hunda dheeshee ji'uuf waan hunda ishaan tole ji'uuf jechuudha waan mantaane waan indi duubi ara jireenya kootu sanitti waan sitti mana keessa bishaan waraabi eeshi shunkurtii dhaqee biti eeshi hofcoo dhaqee eeshi zayitii biti eeshi kana godhi eeshi diduun beeku bara jireenya kootu waan mana eeshee dhufe egaa keessa ishee bineensa miti keessa ishee oroma miti
waan wandaan waan ishee jeuf keessa orma waan taate lakka mulu baka ishee kana waan fridge keessan kaa'een maaliif foonsa najala basa yoo fridge itti gale malee jala janaan fridge itti galcha ni qurxi nyaatamu ni tibsi ni qaqqalamu foon mataa illee jira coggarraachu mattangate keessa dure mineensa akkuma ji'aane jechuudha warri biyya keenya waan wandaan tole waan anjuuf waan mana kana haati ishee bulchitu haati ishee waan mana dabaddabu waan irreen irratti qabdu bakka hingalu duruma yoo nama galche waaqayyo duruma yoo nama ibsa manne nam tokko hingalu dubbiin hingalu waan mana dabdabde waan mana reebdee haati ishee na bulchitu waan mana sodaa'ee tafararame bulu isheetti fakkaate argitanii inturre ko ani kifuu yaadone waan ta'eef anuma sodaadhee waan mar roobee gadi of qabee mana kana jira isheetti fakkaate intala isheetti jechuudha waanuma baay'ee sodaa waanuma roob intala isheetti waanuma sodaa waanuma room isheetti fakkaate waanuma gadi ji'ee buluu isheetti fakkaate jechuudha intala isheetti ani moo kana sodaa imiti ugaa dubbachuuf macaafni qulqulluun wal kabajaa haadha manaa keessan kabajaa abbaa manaa keessan kabajaa wajjin jiraa'aa kabajaa wajjin ba'aa kabajaa wajjin galaa wal kabajaa wal ulfeessaa jira wal kabajaa wal ulfeessaa jira macaafni qulqulluun sagalee waaqayyo ani mana waaqayyo tan guddate yeroo ndammoo waaqayyo na gargaara hinna eegan na gargaara isuma kaleessa kana ayyaanaadha kunoo jedhanii namoonni andaaqoo minamni yeroo bitan nanneen ijoolleen kun bakka ana harkatti amma foolii dhageesse na jalaa bakka ijoolleen na jalaa waan hin taane yaaddeen yeroo ጓደኛ ኮት ደወለ yeroo ጓደኛ ኮት ደወለ እንደውም nama barbaanna namni nu anna seera qircaa yoo barbaade birrii qabna ara guutuu sana galchina ijoolleen ko ani kun amanda ko qalun ndon fooliin moo rakkisa dafi ana guutuu nagashin ijoolleen ko ratti guutuu nagashin yerchuma galma utumaneen waa yaadaa jiru keessi ko waan hin taane yaadaa jiru maalango utuman ibachaa jiru waaqayyo dafee mana gargaare daawwanna kunoo qircaa እንደውም nama dhabnee namni nu irratti nam tokko gara nama ofii barbaanna namni baay'een gimmaasha araanaan guutuu nagalchi wanti kun waan callifamu miti waan cinqiiti jedheen yerachuma nagalmeesse kun waaqayyoos na gargaare haala addaatiin foon mirxii kana argadhee fidadhe jechuudha እና አሜዚንግ ነው waan addaati umaratti waan isin jedhu calmattanii viidiyoo kana ilaaltanii hin darbina laayik godha sheer godha biraan naagaa koomentiidhaan galii mana keessii wayyaa mana kee galii ho'isii ijoollee kee ho'isii abbaa manaa kee ho'isii gannadha abbaa manaa akkasii hin argatamu abbaa manaa akkasii yeroo namni shunkurtii bituu diddee irratti yeroo abbaan manaa shunkurtii mana bituu diddee irratti yeroo uummanni akkasitti goommanaa rakkatu irratti abbaan manaa akkasii abbaan manaa tacannaqamee taxabbabamee qurxii fidu foon madabaan fiduu hin jiru mana keetti galii qe'ee keetti galii ijoollee keetti galii jedhaati itti naa himaa biraan nagaa haa galtu yoo mallee isa wajjin jira ottem jettemmo dhuftee ani rakkina tokkoon qabu haadha ijoollee kooti guyyaa lama sadan tokko nyaattee dhugdee mana ishee ho'iste ijoollee ishee ho'iste gara barbaadde dhaquu dandeessa maaliif kanaa booddee silxaana irraan qabu hamma garaan ishee deebisutti hamma yaanni ishee deebisutti silxaana tokko irraan qabu jechuudha nyaachuu ishee dhuguu ishee jibbu jiraachuu ishee jibbu nyaachuu ishee dhuguu ishee jiraachuu ishee jibbu
Ufti akkanam tokkotti nyaattee dhugdee waan barbaadde mana isheetti gootee bakka ana jirutti jechuudha. Bakka ana jirutti. Bakka ana jirratti yaada. Bakka ana jirratti amma dubbiin kun gargar tokkotti bootti hamma anaan wayin talashee murteeffattee wayi anaan wayin talashee murteeffattee hamma murteeffattutti bakka ana jirratti seenanii akka barbaade ta'uun hin jiru kan ta'uun hin jiru. Bakka ana jirutti seentee waan barbaadde nyaattee waan barbaadde dhugdee barbaadde dhugaatii Sprite nan bitaa fi farsoon naannee waan hin taane akka yaadne ani farsoon naannee maaloo juusiin naannee foon iyyuu akkuma sanitti makaraa meeqa waaqayyo na gargaareen ijoollee koof jedhee gaggaafadheen argadhe. Kanaaf mana isheetti seentee nyaattee dhugdee deemuu dandeessi bakka barbaaddetti. Ani kifaatiin qabu. Keessi koo kifaatiin qabu. Keessi koo jibbinsa qabu. Yeroo hundaan keessi koo jaalalan na guuta. Keessa koo yeroo hundaa fikirii na guuta malee jibbinsi waan jedhamu keessa koo hin jiru. Itti yaadeessa nama jibban kana itti yaadaniisa nama jibban kana hin beeku jechuudha keessi koo. Kanaaf dhuftee nyaattee dhugdee ijoollee ishee ilaaltee deebuu dandeesse. Sinii gala. Kanaaf koomentii keessaniin waa'ee araaraa odeessaa. Koomentii keessaniin laayikii keessaniin waa'ee araaraa odeessaa. Kun immoo foon mataati yoo. Foon mataati kana coggaarraa nan gate tumatti. Maaliifi maaltu isa foqofoqaa oole. Beekumsa isaas hin qabu. Waan goonus hin qabnu foon mataa qofaattan ishee gocha coggaarraa ishee achumatti ishee gateen